Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Iftutuub, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah, nagaa kootii. Baga nagaan jiraattan, haftee umurii keessanii keessa Rabbiin barakaa isiniif haa kaa'u jecha. Hadha keessummaan qabaa. Warroonni yuutuubii Iftutiif addisii taatan subscribe, like, share gochuun dagatina. Warroonni turtan baga nagaadhaan waliin turtan. Hadha mudannoo biyya alaa irraa jechuudha. Hunda osoo hin taane biccuu irra irraa waan nama kolfisiisu walii wajjiniin taphanna daqiiqaa muraasa. Obboleettii tokkoon of biraa qabaa, of barsiisi, achiin gara mudannoo keetiitti darbi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni YouTube akkam jirtanii? Fayyaadha hundi keessaniyyuu? Yuutuubiin kun keessanii guddisaa gaha. Innaa maqaan koo Hayaatii Haqa jedhama. Ishi inshallah akkas fakkaata. Atis itti fufi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamitti jirtu? Fayyaadha? Warroonni hordoftootni Iftuu Tube akkamii? Subscribe, like, share gochuun dagatina. Yuutuubii kana guddisaa, waliin guddisnaa. Maqaan koo Nasraa Tamaam jedhama. Mudannoo keenya sinii qoodna jechuudha. Ishee Hayaata Aqab, mudannoo kee jechuudha. Hunda osoo hin taane waan nama kolfisiisu keessaa waa tokko tokko nuuf qoodime. Ishee inshaallah Rabbi na gargaaru, mudannoon koo biyya Arabaa dhufee addisiin ture gisee san. Yaani biyya keenya na uffannaa irratti tokko sammuu hin jiru. Haala addisiin ture, achumaan guyyaa tokko arabni yuunifoormii wajjin hojjettu tokko fadhu naan jette, kiyya isaayyuu. Achumaan ishee gaafan tokko sudhaa jedhu marawwaan hin jiramti, hundi namaan beekamti, namni biyya Arabaa jechuun hojjetu. Isa qilleensa akkas godhu. Eh. Anaat maazanii lama maal? Ennaa booddee gaafa fixxee yeroo hojii jammartu marawwaa kana xaragii naan jette isheen jedheen. Ani gaa biyya keenyatti waa godhamu maslaalii jira. Isarra dhaabbatamaa amma isheedhee suma kanarra dhaabbadheen xaragedhee ala jirri ba'an. Maslaalii hin qabdanuu? Yaani ani addisiidha, mana keessan beeku ganaa guyyaa 3. Achiin kaawwichi warra ol bahe. Isa uffanni xaragamurra jechuudha. Ee, isuma warra ol bahe dhaabbadhee seenalitti ba'u qoqqoq. Hin cabe. Ee, bakka lamatti. Marawwaan xarannee. Ennaa san xarannee kan uffanni irra tokko samu sun naan hamne. Booddee gaafa dhuftee afaan hin beeku natti iyyiti jedhee nan xagganedhee. Ennaa amma kananii Maaliin xagganuuf yaalte? Wanta ansinaa sana lasgaan jiru isa fudhadhee achi lasgaa sana fudhadhee qabadhee nan xaragedhe, womaa nan xagganan jedhee, qodaan beeku, biyyan beeku, hojii hojii kootti nafnee qodaa namaa hambisnee fixee bakka macarrashaa dhiiseen taa'e, waan hin godhamee. Silannaa sabdumee waa tokko si gaafatta. Ishee. Lasgaa jechuun isa kaargoodhaan inni isa kanaa kana miti, kaargoodhaan inni deemu xaxamu jechuudha. Haa, okay, qabeenaaf dhaaba jettee. Yaani qabee xiqqoo tokko naa dhaabee gizuma ijuma jaraatti iyyuu dhaabbatee taa'u uffani yaadni kiyya gaa. Achiin booddee naa waa tokko naa fi iddoon geenyee waa hunda nan bazzaree gaafa dhufanii hii jechuu waan tokko waan cabe kana itti muus hin dandeenye ammallee guyyaa 3. Achiin qabadhee dhaqee nasa kana qubaan agarsiiseen. Maaliin goote? Kottee koo fuudheen akkana godhe. Achiin booddee ilaalanii walitti banii kolfanii. Hin kolfan malee sitti hin kaane. Natti hin kaane. Yaani yoo natti kaanis waan isaan beeku baan. Yoo yooma afaan barteedhanii waa addunyaan koo tokko hin jirti. Silkii dawwalanii akkatti cabsite namni itti mi'adhan. Akkas akkas jedheen isiitti hima. Isiin booddee afaanichaan itti himte. Innaa maal jedhanii, qoo yooma afaan barti jedhii nuu gaafadhu jedhan. Itti yaadee. Natti yaqina. Ennaa guyyaan guute nan bara yoo guyyaan hin guute maaliin godhare inshaallah ija tokkoon booddeen barteettiin. Bakka alhamdulillah. Intalaadhaa maqaan si manni? Bustaanii naan. Bustaanii. Addunyaa qaalii tokko achiin bakka mudannoon koo kana fakkaata yaani hunda hin himne kun ammoo bicuusi nama bohaarsu inniiti isa kaan yeroo biraatti qaxxalla inshaallah rabbi nu gargaaree. Mudannoo kan biraa hin qabdu waan nama bohaarsu kun baay'ee nama bohaarsu. Yaa wayzaroo Nasraan itti hafifan. Wayzaroon jedhan. Baroo dhagaa arga jettanii haa ta'u. Nasraa tamaam. Itti fufi. Kan koollee badaa miti. Kan akka egaa kan kaamilaa isin bohaarsuu dhiisuu hin danda'a. Gaafan biyya kana dhufu awwala nama 3 taanee dhufne tokkoon wajjiniin Keeniyaa jirti achiin booddee Araba dhufee nu fuudhe. Isiin nu fuutu nu fuune laa yaani isiin maktabaa keenya Itoophiyaawiidha garuu isiin hin dhufne nama nutti ergite. Arabooyi nutti ergite achiin nu fuudhee gale nu Itoophiyaan 3 achiin Keeniyaa 1 jirti nama 4 taane. Gaafa asii akkana gadi baanu bakkeen hin gubalaa. Achiin boodee gubaan hin gubaa. Ani akkana ta'uu isaas hin barre. Achiin mana keessa bakka eerpoortii irraa erga baanee booddee mana keessa makiinaa keessa galle egaa achiin an Itoophiyaan 2 fi Keeniyaan isiin tokko hedduu keenya teessee nu daarii daarii irra teenyee isiin tokko immoo gabbiinaa teesse. Achiin booddee tasa naasa'an immoo. Ana kana haasa'u. Akkam gubaa waa jedhee kana akkan akkasin haasaala. Achiin booddee ani sina bukkeetti Keeniyaa sana Itoophiyaan se'e malee Keeniyaan seene. Kaloriin sinu fakkaata laajismiin akkuma keenyaa akka Keeniyaa miti. Tasa naasa Amaariffaaf Oromiffaan hin haasaa diqqoodha Amaariffa beekti Oromiffa hin dandeessu jedhee. Bakka na dhaggeeffatte na dhaggeeffatte dhuma irratti sharaap naan jette. Bakka achumaan hin callisee achumaan bakka. Tasa naasaa ture aan. Amaariffaan nan haasaa diqqoo Amaariffa dandeessee jiru Oromiffaan nan haasaa. Bakka dhuma irratti sharaap naa jedhee tan dhiisee waa tokkotti na waa tokkotti naasofne iyyuu ani bakka achuma maktaba deemne iyyuu. Kana adhaaf gabaabsinee isinitti himne inshaalla yeroo biraa bal'isnee dhufna fedhe rabbiitiin. Innaan immoo wanti yaadadhe maal akka ta'e beektu an koo mudannoon qubuma koottiidha kan inni sababni isaas mudannoo baay'ee baay'ee dheeraadha kan koo. Yerootti amma gara maalitti gara eerpoortii irraa yeroo buunu jettuun yaadadhe. Indoom akka kootii si mudatee laata jedhaan ture ginaan koo adda. Kiramtii ture. Itoophiyaa. Itoophiyaan ganna ture bokkaan roobaara nan yaadadha ture. Jarri na gaggeessan iyyuu jaakkeettii uffatanii na gaggeessan turanii. Innaa jechuun biyya kana miti ture. Bahareen ture. Bahareenitti nan dhaqee gadi bu'u qorra innaa achii dhufnu qorra yaani akkuma sana immoo bakka majammaraatti bu'amu sana jechuudha. Bahareenuma keessatti eessatti iyyuu hin qorra. Yaani mukayyafiin Airport? eerpoortiin hin qorra. Ina kana innan yaani eerpoortii asumarra jechuun Bahareenumarraa innan gara Bakkee. bakkeetti akkana gadi bu'u. Bismillaahi rahmaan rahiim. Gubaan kaballaan ina kabale. Hin barree ka gubaa Ani biyya hin kanaa. barree addisiidha. Kaballaa gubaan na kabale amma yoona hin dagadu. Maalan ibidda keessan bu'aara moo jedheen yaade ture. Yaani Na? Itoophiyaan gatii qorraa ture. Yeah, of course, yeah. እና baay'ee nama Faallaa isaa ta'e. Otoo haasofnu mudannoon biyya namaa Baay'ee yoo haasa'anii nyaataa qabee, Wallaahi. dhiqannaa bishaaniitii qabee, Waa danuu jira. shinti beetii galuudhaa qabee. Wallaa waa danuu jira. Mudannoon shinti beetii keessaa, mudannoon nyaataa, qurxummiin akka Wallaahi mudannoon biyya alaa yoo dubbatame hin dhumu. Ee wallaahi. Baay'ee baay'ee kan an mudannoon kan koo an dubbadhe dubbadhe iyyuu sa'aatiin tokko naan ga'u inshaallah garuu yeroo biraatti fufne jedhee yaadadha. Garuu biyya kana dhuftanii mimee wanti isin gammaddan wanti isin itti gammaddanii bagan dhufe jettanuu maa inni jechuun jira miti yaani namni tokko tokko waan waan godhutti kan gammadus jira waan godhutti kan gaddus jira. Yaani biyya kana dhufuudhaa keessaniif hin gammaddan immoo hin gadditan. An gama kootiin hin gaddu. Okay. Alhamdulillah. Nasraan hin gaddu jettetti Hayaat. Hayaati immoo maal waa hundiyyuu saabiqaadha. Alhamdulillah. Gin wanti inni isin gaafachuu barbaadu obboleeyyan kiyya asirratti yaani jira miti namni tokko barumsa maalii argattan jechuun maal barattan biyya kana dhufuu keessaniif mudannoon akkuma jirutti ta'e mudannoo keenya hin fixne garuu kana hedduudhaan wanti inni isin gaafadhee fi yaani waan isiniif galu natti fakkaata. Yaani maal barattan jiruu biyya ormaa keessatti barumsa maalii argatte hayaata qabee maalit barumsa maalii argatte maal baratte maaltu si gammachiise biyya kana dhufuu keetiif? Ana wanti na gammachiise of ta'ee of danda'ee jiraachuun natti tole. Bakka akkanuma kanaan qaxxalee maatii kiyya bakka isa gargaara dhuna marara. Okay. Nasraa Tamamatoo. Ani wanta kanatti hin yaadne laa itti yaadee hin beeku. Garuu immoo as dhufu kootiin nan gammada. Wanta yaadne maaliif inni fedhee gaabbu kan hin jiru. Waan baay'ee gatiin argeef jechuudha. Jiru koo keessatti waa baay'eetu gizee biyyaa baatan waa danuutu si mudata sana keessa waa danuu dabarsitanii kan kana caalus dhufuu hin danda'a. Biyyis jiraattee yaaniif yaani saqaayyoo hin danda'ama. Of course, Rakkachuunis jira biyyatti garuu immoo asitti rabbi carraa gaarii yoo namaa kenne biyya kee caalaa jiraachuus hin dandeessa. Kanaafuu gaariidha. Waa hundayyuu arguun kayriidha. Waa tokko ajaan qabu garuu immoo sabrii qabaannaan hundayyuu hin darbama. Yeah, of course. Na ani immoo biyya kana jechuun namni tokko waa baay'ee barata. Yeroo biyyaa ba'e waa baay'ee barumsa baay'ee argattu. Family irraa fagaachuu jechuun iyyuu fatanaa qaba ofumaa isaatti iyyuu fatanaa guddaa qaba. Haa ta'u malee immoo fatanicha sana keessa fatanaan mi'aawus jira. Na ani biyyi ormaa waa baay'ee na barsiiseera. Waa baay'ee na tamaarsiseera. Kaassatan kaassatan an yeroon biyyaa bahu Arabiffa akkatti dubbisan hin beeku akkatti barreessan hin beeku. Ani walumaa galatti biyya Arabaatti sixootaa kenna guguddaa argadheera. Jireenya koo keessatti jechuudha. Kenna guguddaa argadheera. Kenna koo sana keessaa inni guddaan Arabiffa dubbisuu baruudhaaf barreessuu baruudha. Innaa kanatti baay'een gammadaa biyyaa bahuu kootiif kun na gammachiisa. Maaliif tun biyya jiraadhee yaadadheen baradhu ture kana. Innaa kana har'aaf kanuma irratti haa gabaabsinu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hamma barnaamaja biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii.